Muudannoo ayyaanaas muuxannoo jirus kan itti dabarfatan qophii addaatti kan qopheessaa jirru. Keessumaa gaafa birraan bari'u immoo kan yaadadhu birraan yoo bari'u bubbeen yoo bubbisu garaan na booraa annaman dubbisu jedhaga. Sirba baay'eetu jira birraadhaan wajjin wal qabatee keessaayyuu Oromiyaa iddoo garaagaraa keessatti birraan kun hiika addaati kan inni qabu waqtiilee birraa kaanii birraan hiika addaati kan qabu yeroo jaalalatti ibsatanii akkasumas immoo yeroo midhaan gahee oomishni itti daraaruudha yeroo abaaboo keelloon itti ifuudha waa tokko lamaa miti osoo jennu waa'ee birraa kana caalaa immoo daawwattoonni keenya kuma dhimma kana irratti warroonni baadiyyaa keessa jiraatan ijoollee baadiyyaati kanaaf waa baay'eedha wanni birraa wajjin wal qabatee jedhamu kan mul'atus birraa wajjin wal qabatee waa kuma. Barri 2013 kan nagaa kan gammachuu kan jaalalaa kan badhaadhinaa hunduma keenyaaf haa ta'u hordoftoota keenyaan jenna baga booqaa birraatiin nagaadhaan ittiin singee bacaqii gannaa keessaa nagaadhaan of galtanii bara 2012 akkuma beeknu alamuu waan baay'eedha kan nuti dabarsinee jirru isa keessaa taateen addunyaa akka waliigalaatti hundumti keenya kaasnu waa'ee vaayirasii koronaati akkuma beeknu guyyaadhaa guyyaatti namooti vaayirasiidhaan qabaman lakkoofsaanii akka biyya keenyaattis dabalaadha kan inni jiru kan addunyaa hundumti keenya kan waliin beeknudha waan ta'eef akkamittiin fageenya keessan eeggachaa jirtu akkamittiin maaskii fayyadamaa jirtu akkamittiin harka keessan irra deddeebitanii dhiqachaa jirtu kan jedhugaa yeroo kana namoonni baay'een ta'an nu daawwachaa jiru guyyaan guyyaa ayyaanaati waan ta'eef isheen kun ergaa keenya guddaa har'aati akkuma jalqaba irrattis immoo kaastee jirtu namoota bakka hojii isaanii bakka garaagaraa deemuudhaan ergaa bagattiin singee akka isaan dabarfatan maal akka isaan hojjechaa jiranis Oromiyaa Broadcasting Network achitti argamee ergaa bagattiin singee akka isaan dabarfataniif ni hayyama jechuudha yookaan immoo namoota wajjin turtii akka taasisnuudha kan hordoftoota keenyatti himnu amma harka koorratti kan argamu OBN Horn of Africa maaskii jedhudha jalqaba kennaan siif kennama jechuudha kan waggaa haaraa sana dura sanitaayizarii wanta na dagachuun irra hin jiraatu yoo meeshaa walirraa fuunu yoo meeshaa walitti kenninu sirnaan waan kana fayyadamuu qabna atis soodhu. Booda garuu kan koon fayyadama ammaaf malee abshir tole kennaa bara haaraati jechuudha OBN Horn of Africa jedha ani fatillee kana kaawwachuudhaanidha kan nuti qophii keenyatti fufnu jechuudha. daawwattoota keenya kan hordofaa jirtan qophii simbiraan keenya jenneen ifalamuun jalqaba saagaa kaanee jirrudha OBN irraa kaasnee maaskii keenya sigaa akkuma jalqaba irratti kaasnee jirru uffannee fageenya keenya sama danda'ametti eegaa as geenyetti kan nuti jirru amma mana uffata hodhaa tokkottidha kan nuti argamnu
mana gaafa ayyaana gaafa waa'een uffataa kun ka'umsa naaf wanta ta'ee fi wantoota ayyaana ho'isan keessumaa barri haaraan gaafa dhufu namni karoora haaraa yaada haaraa abjuu haaraa qabaata wanta ta'ee fi isa keessaa tokko immoo uffannaadha. Xiqqoo see waa'ee mana uffataa immoo gaafa ka'u beellamaan nama deddeebisuun maal jechuun kunis waa'ee nafneedha. Dhimmoota baay'eetu jira. Kanaan alattis immoo yeroo tokko tokko beellamtee fa'aa yeroon ayyaanni darbee tasa jalagee ayyaana fa'aa barbaadee dhabdutu jira. Namoonni sana dura dursanii baasanii jiru. Dhimma hedduutu jira ayyaana wal qabatee akkuma jalqaba kaasne. Amma mana uffata hodhamutti argamna. Isaanis miirgaa isaanii akkasumas immoo hawwii bara haaraa daawwattoota keenya biraan ga'u. Kanaan alas immoo hojii dhumti hodhaa kun iyyuu maal fakkaatan jedhu. Waan xiqqoos hin kaasna. Ani ifattillee waan si ajaa'ibu gargaaruu ni qabna. Maaliif callisanii hojii nama tokko qeequu yookaan immoo irratti dubbachuu baatu hin taane hojichi maal fakkaatu waan jedhu wanti nuti sees ilaalamu wal hojii dubbanna ta'a. Bagattiin isin ga'e akkam ayyaan baga geessan ayyaan akkam. Bareeda ka hojii. Hojiin bareeda dhaabbataa tolu. Waanuma ayyaana kanaan wal qabatee waa tokko tokko haasofna. Mee ayyaana waggaatiin wal qabatee ayyaana kamuu haa ta'u ayyaana hedduudha biyyi keenya kan kabaju. Ogummaa kee wajjin wal qabatee wanni si mudate jira tarii hojii kee irratti. Haga ammaatti irree wanti nama bunete hagana irra hin jiru. Yeroo tokko akkanuma tibba ayyaanatti ayyaanni jala gahee osoo hojjechaa jirru ibsaan nu alaa bade rakkoo ibsaadhaaf malee wanti biraatti irra hin jiru. Uffata ayyaanaa qabannee osoo jirru ibsaan bade ayyaana saniif uffaticha sana osoo hin qaqqabsiisin namoota ayyaanaaf naannoo baadiyyaa biyya isaaniitti galanii uffata waan qaqqabsiisan xiqqoo namoota sanii walitti bu'een jira. Sararaan alaa kanarree waa'ee hojii kiyyaata irratti wanti nama mudate hin jiru rakkina ibsaa yeroo tokko tokko baduutti manaala jechaadha. Tarii ayyaana takka nama dhuunfaatti akkamitti dabarsitaa maatii kee wajjin ta'uu danda'a hojii irratti ta'uu danda'a mee akkamitti dabarsitaa? Akkuma nama tokkotti ayyaana maatii koo biras nan deema. Asittis immoo maatii horadhe isaan hin jirus tibba tokkoon isaan bira deema tibba tokko asumatti maatii koo wajjin dabarsaa jechaadha. Mee ergaa bagattii isin ga'ee maatii keetiin firoota keetiin jechuu dandeessa? Ergaan ani qabu lammuma Itoophiyaa maraafis Itoophiyaadhas maatii koo maraanis baga ayyaana kana geessanii ayyaannaan qofaan badhaadhinaa isiniif haa ta'u jedha. Egaa daawwattoota keenya dhimma adda addaa kaasneetii kan nuti haasa'aa jirru ogummaa isaaniis laalla jennee turre nu milkoofne. Xumura irratti sirba affeeruu dandeessaa sirba ayyaana waggaa kan jaalattu abbaa barbaadde affeeruu dandeessa. Mashaan sirba ayyaana waggaa nan affeeruu lammuma hundaa fi lammuma Itoophiyaa lammuma Oromiyaa hundaa fi sirba intala biyya koo kan taate sirba Iteenash Girbaas sirba kutaata ishee akka na affeeramu nawaa. Kan hordofaa jirtan Oromiyaa Broadcasting Network irraa qophii keenya kan bara haaraa sababeeffachuudhaan isin biraan gahaa jirudha. Kabajamtoota hordoftoota keenya waan isin faana jirtaniif baay'ee isin galateeffanna. Barri 2013 kan nagaa kan gammachuuf kan jaalalaa hunduma keenyaaf akka ta'u hawwina. Egaa kan nuti argamnu akka jalqaba irrattis kaasnee jirru mana uffata itti hodhamudha. Yeroo ayyaana kana yeroo baay'ee mana uffata hodhaa ka'umsaan hafu duukaa namoota uffata haaraadhaaf gara mana uffata hodhaan deemu wanta ta'eef beellamanaan namoota deddeebisuun kun baay'ee ni baay'ata keessumaa duraan akkas ture. Amma garuu kan korraa kee gaafa isinitti himu kan duraanii irraa amma sa'aatii man barbaadetti guyyaa muraasa gidduutti uffata koo hodhaadhaaf kennadhe argadha wanta ta'eef tarii yeroo ammaa kun fooyyee qabaa kan jedhu kanas waan tokko hin kaasnaa bakka jirtanitti barri 2013 kan nagaa kan gammachuuf kan jaalala hunduma keenyaaf akka ta'utu hawwina. Na birattis namni tokko argama. Akkam? Nagaa keeti? Bagattiin siqe. Bagaalumaan nuge. Akkam barri 2013? Barri 2013 gaarii fakkaata. Uffata hodhuu wajjin immoo akkam? Iyyee maybe. Akkam uffata hodhuu? Uffata hodhuun gaariidha. Waan haaraa sin hojjenna. Kanaafuu gaariidha. Okay. Gaafa ayyaana kana akkam hojiin isinitti hin baay'atu? Gaafa ayyaana kana waa'ee dhukkuba kanaa wal qabate maybe akka duraanitti miti xiqqoo amma sababa vaayirasii koronaatiin xiqqoo irra ta'eera. Kan yeroo kan himee yaadachiise yeroo ayyaana jala gahu akkam namni gabaan hin baay'ata? Iyyee hin baay'ataa ture hojiin ayyaanatti waan baay'atuuf namni akkasuma ayyaanaafis waan barbaaduuf uffata
wanta haaraan barbaadu baay'ataa ture. Walitti bu'iinsi faan jira kana maa hojjetu? Walitti bu'iinsi jira. Kabaju lama. Kabajuunis yeroodhaan nama dhaqqabsiisuu dhiisu yaa wajjuma waan baay'ateef hojii kanaaf malee hojjechuu dhiisuu miti. Amma vaayirasii koronaa wajjin wal qabatee immoo amma miidhaa isin irratti fideera. Baay'ee miidhaa geessiseera. Baay'inaan namni manaan bahu dhukkuba kunis sodaachisaa waan ta'eef kanaaf sodaachisaadha. Kanaaf akka duratti hojiin amma xiqqoo hidhateera jechuudha. Haa ta'u meegaa ergaa baga ittiin isin ga'ee dabarfachuu dandeessaa keessumaa immoo sirba ayyaanaas jumaan dabarfachuu dandeessa dhumarratti. Ergaa baga itti isin ga'een jedhu dhaggeeffattoota OBN hunda maraaf baga itti isin ga'een jedha. Na maatii keenya hundaaf fi bakka firoottaaf baga isin ga'een jedha. Sirba ayyaanaa moo sirba ayyaanaa sirba dammaraa. Sirba dammaraa Laggasaa keessaa tokko affeerraa jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota keenya ammas nu faana tura hanga xumuraatti isiniin jenna. Nuti xiqqoo siyaasii uffata hodhuu keenya itti fufnaa. Iddoo kan biraas immoo deemnee ergaa baga ittiin isin ga'e waan tokko tokkos kaasaa kan turru ta'a bakka jirtanitti ayyaana gaarii bara 2013 kan badhaadhina hunduma keenyaaf haa ta'u isiniin jenna turtii gaarii. Maqaan koo Raggaasaa Abdiisaan jedhama. Hojiin koo hojii uffata hodhaati. Mee Raggaasaa ayyaana waggaa bara haaraa bara 2013tti kan argamnu qophii ayyaana adda addaa hojjechaati kan jirru. Tarii ayyaana wajjin wal qabatee wanni nutti himtu jira daawwattoota keenya biraan wanni geechu muudannoon. Ani ayyaana hojii wal qabatee ayyaana haaraa bara 2013 baga nagaan geessanii uummanni keenya maraa bakka garaagaraa jirtaniin jedhaani. Muudannoon jiru yeroo tokko tokko ayyaana irratti wanti nama mudatu jira. Mudannoo kana immoo haala tasgabbaa'aa ta'een ilaallatee uummanni maraa hundinuu eeggannoodhaan akka inni darbu nan barbaada. Hojii kee irratti wanni si mudate jira tarii uffata namaa fuutee yeroodhaan geessisuu dhabuun yookaan immoo sababa kanaan namni walitti buute jira namni walitti mufatte jira. Hin jiraata hojii keessatti yeroo tokko tokko ibsaan hin badaa. Yeroo ibsaan badutti nama immoo beellama waamtee yeroo inni deebi'ee dhufutti hojiin uffanni sun jalaa ba'uudhaa baatee yeroo deebi'ee dhufu deebi'ee waan dhabu yeroo tokko tokko yeroo walitti bu'u jira kaawuyyaa irratti yeroo walitti bu'u jira. Isa kana immoo nummoo amalumaan nama sana haaluma tasgabbaa'aa ta'eetiin itti himnee ofirraa gaggeessina. Mee gabaan maal fakkaata ayyaanni kun? Gabaan amma sababa koronaa faana wal qabatee baay'ee qorraadha garuu haa ta'us sanuma keessatti hamma tokko hojjechaa jirra. Ergaa baga ittiin isin ga'ee dabarfachuu dandeessa namoo firoota keetiin hawaasa biyya maraaf. Ani duraan dursee baga ittiin isin ga'e kan hin jedhu haadha koo Inseenee Moosisaa, abbaa koo Abdiisaa Gaarumaa fi obboloota koo Wallagga Bahaa aanaa Horroo Guduruu argaman baga ayyaanaa 2013 ittiin isin ga'e jechuu barbaada. Itti aansuun hiriyoota koo bakka hundumaarra jiran baga ittiin isin ga'e jechuun hin barbaada. Tole yoo barbaadde maatii keessa akkasuma hiriyoota keessa sirba affeeruu dandeessa sirba ayyaana bara haaraatiin wal qabatee akkasumas immoo ergaa biraa soo qabaattee dabarfachuu dandeessa. Ergaa biraa ani hin qabu hiriyoota koo hundumaa bakka garaagaraa hojii haala garaagaraa keessa jiran hojii tuffachuu dhiisanii kana hojjennee kanaan naman ta'u jechuudha dhiisanii hojii tuffachuu dhiisanii gara misooma hojiitti dhufanii yeroo kanatti hojii hojjetanii hojiidhaan immoo of jijjiiruu akka danda'an nan barbaada. Inni biraan immoo haala amma ulfaataa biyya keenya keessa jiru kana koronaa kadhannaadhaan haala adda addaatiin of eeggannoodhaan jala miliqnee bara dhufuuf immoo bara hojiitti of qopheessine hojiidhaaf dirree misooma hojiitti akka baanu nan barbaada jechuun barbaada. Nagaadha. Akkam ofii nageenyi badhaadha. Bareeda nagaa. Baga bara 2013 nagaadhaan ittiin si ga'e. Walumaan baga nuun ga'e nagaami. Nagaa galata Waaqayyoo eenyudha maqaan kee wala barru? Ziyaad Jamaal jedhama. Hawwii Farnichara dirjitii. Asirraa.
haa ta'u akkam soofaa biyya alaallee qabanna soofaa biyya keessaallee qabanna amma kan laalaartu kunniin soofaa biyya alaati. biyya ala kun Martu kaas keessa fayyadamnu kunniin hundumti isaatu darajaa qaba gubbaa jalaatu ima qabannee irraa jechuudha. Aynata qabani. Fakkeenyaaf kana natti agarsiisme. Amma soofichi kun kaalaati. Kwaalitiin jaraa seera mana dalagamee waastinaa qabanii taa'ettee ilaaluu dandeetta. Waagaan illee waagaa bareedaan dalaginaa jechuudha. Meeqa dhama fakkeenyaaf kun? Inni 55,000. 55,000? Doolaara moo birrii? Waastinaa qabanii darasanii qabanii waa hedduu qabanii. Isa akka kootee amma fakkeenyaaf humni isaa giddu galeessa ta'e immoo? Injira maraafuu finnee irraa. Qarshii kun kudhan irraa qabee qarshii 150 200 illee jira waan ta'aniif martuu akkuma fedhii isaatiin finnee fi jirra jechuudha. Akkas qabna ammaa fi. Kanaafuu namni akkuma humna isaatti dhufee bitatee bahuu danda'a jechuudha. Mee yeroo ayyaana kana akkamii gabaan soofaa namooti tarii meeshaa mana keessaa jijjiirrachuu hin hafu waan ta'eef. Jijjiirratoo si haala amma jiru kana waliin xiqqoo si rakkisaa ta'e malee yaa waan jennu bareedarra namni miga qayyarata. Haalli amma jiru immoo akkam waa'een koronaa? Yaa koronaan xiqqoo waan maraattu miidhame waan ta'eef yaa gizima kana akkuma taane ta'anii yaa dabarraa jirra jechuudha. Of eegaa jirtaa tamaa? Maal fagoota? Maal fagoota? Maaskii dhuguma seeraan uffatta? Maaksiin kunam kastamaras nu bira dhufuyyuu maaksii illee kiniinaa bishaan illee dhiisisnaa akka gorsallee akka addaan fagaatanillee kastamar hedduuf ni dhiyeessinaa jechuudha. Ati akka dhuunfaatti gochaa jirti? Ni gochina akkuma. Maaliif immoo kana si gaafadha beektaa? Amma yeroo baay'ee dagannaan jira jedhama bakka baay'eetti namoota akka duraanii maaskii isin uffatanii harka seeraan dhiqatanii fageenyas hin eeganii argaa jirra bakka baay'eetti waanta ta'eef akkuma beektu immoo vaayirasiin koronaa immoo garmalee babal'achaa jira. Itoophiyaa keessatti akka malee garmalee babal'achaa jira waanta ta'eef isa sana ofirraa ittisuudhaaf namuu kana guyyaa guyyaatti gochuu qaba jechuudha. Kan isin gaafadhee fi dagannaa jira gaafa jedhamu kanuma nama tokko irraa kaa kan koof kan kee irraa kaa. Xiqqaaqee akka awwaalaa sana godhuu dhiisee jira. Garuu immoo warrummaan hojiirra jiru kun immoo waan jiru kana uummataaf dabarsuu waan qabnuufi waan as jiru kana rakkoo isaa miidhaa inni nurra geessu diinagdee irra geessaa lubbuu namarra geessu waan ta'eef waan kana uummataaf dabarsaa jirra jechuudha. Haguma jiru kanatti iyyuu jechuudha. Kanaafuu waan xiqqaaqee godhuun keenya nu maraaf nu bichaaf osoo hin ta'in nu gildii keenya bichaaf osoo hin ta'in uummata maraaf jechuudha. Dhugaadha. Haa ta'u amma gaa ergaa bakka ittiin isin gahee dabarfachuu dandeessa akkasumas immoo sirbas afeeruu dandeessa. Uummata Itoophiyaa nama hundaafuu warra biyya keessa jiruuf warra biyya alaatti illee waggaa 2013 baga isin gahee baga walumaanuu nu gahee jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa egaa kan hordofaa jirtan qophii affeerraa sirbootaa bakkeewwan garaagaraa deemuudhaan namoota bakka hojii isaaniitti dudubbisaa achumaan immoo sirbas isin affeeraa jirrudha. Amma immoo kan argamnu bakka bunaatti gaafa ayyaana bunni isin dhugama miniire. Gaafa ayyaana akkuma beekamu akkuma tikaaste bunni isin dhugama garuu isa iddoo adda addaa deemaa ture dadhabni irra xinnoo aara galfannaa qophii ayyaanaatti hojjechaa jirra namoonni immoo yaada garaagaraa nu biraan gahaa jiru kan sirbanu affeerraa sirbaas akkuma itti fufettee jira amma iddoo bunaa kanattis mee iddoo hawaasni itti tajaajilamudha iddoo kana dhufanii namoonni aara galfatu buna dhuguu araada isaanis gab kan itti godhatanidha nutis buna keenya tokko lama jecha mee warra bunaa kanas fayyadamni isaanii maal fakkaata waan jedhu. Harus manis. Iyerus mee akkam hojii buna danfisu? Shaggaadha. Dhumaan jedhu. Guyyaatti hammam faana gadda? Akkuma guyyaatti. Akkuma jiru ta'e. Hojjenne hojiin jira taa'een hojjennaa hin jiru taa'an immoo akkuma guyyumaatti wasan. Eeyyee guyyaa tokko tokko baay'ee daldaltu guyyaa tokko tokko hin jiru immoo akkas. Akkasuma yeroo koronaa kana. Yeroo koronaa kun qorree jira. Akka duraanii miti. Akka duraa sana. Namni sodaata. Akkamittiin immoo amma nama baay'eetas dhufaa nama baay'eetas dhufaa siiniin bunaa jira fal'aan isaa kan ittiin sochoofatan jira kana akkamittiin qulqullina isaa eegdu bishaanis hin danfisna barakkina isin dhiqna rakkoon akkasiin jiru sirriitti namoonni sodaatanii dhufanii fayyadamuuf sodaadha gabaan keessa nama kan duraanii irra badaa miti jechuudha amma deddeebi'aa jira akka duraanitti miti xiqqoo kan duraanii irraa wayya
Haala kamiin isin namoota maaskii faana uffatu namoota dhufan maaskii uffatu Inni uffate. ittiin taatu si uffachuu baatan. Isaanis uffatan malee dhufu duraan jalqaba jechuudha. Uffatanii dhufan of isaaniitti. አመሰግናለሁ። ስምሽን ንገሪኝ። እሺ ሔዋን ንጉሴ። እሺ ሔዋን፣ ስራ እንዴት ነው? ምን ይመስላል? አመት ባለስ? ስራ ምንም አይልም፣ መልካም ነው። ያው ትንሽ በሽታው ነው። ከዚህ በኋላ ደግሞ ይመለሳል ብለን ተስፋ እናደርጋለን። በዓል ላይ የተወሰነ እንሰራለን። እሺ ለአመት በዓል ዝግጅትሽ ምን ይመስላል? እንደ ስራሽ ምን እንደግልሽም እስቲ ያለውን ነገር አጫውተኝ። ያው እንግዲህ አመት በዓሉ ደርሷል። ወቅቱም ትንሽ ያስከፊ ነው። እንግዲህ እንደ ስራችን ያው ጓንትና ማክስ ተጠቅመን ሰዎችን ያስገባን ትሪት እያደረግን እነሱንም ማክስ ካላደረጉ እናስገባን። በዚህ መልኩ ልንሰራ አስበናል ማለት ነው። የአመት በዓል ዘፈን ዘፍነሽ ታውቂያለሽ? አላውቅም። እርግጠኛ ነኝ ገጠመኞች ይኖርሻል ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ። በተለይ ከስራሽም አንጻር እቤትም እስቲ ያለ ገጠመኝ ካለሽ አጫውሽኝ። ያው እዚህ ፀጉር ቤት ላይ ሲሰራ እኮ ይሄን ያህል ብዙም ገጠመኝ አይኖርም። የሚሰራ ሰው ነው የሚመጣ። ማያውቁ ሰዎች ይኖራሉ። እንዲያውቁ አድርገን እኛ ቦታ እንግዲህ ብዙ ነገር ነው የምንሰራው። ጥፍር ዋክስ ምን ብዙ ነገር ስላለ ያን እየነገርን በስራ ሰዓት ስትሆን ብዙ የምታወራው ነገር ስለማይኖር ወደ ስራ ነው የምናተኩረው ማለት ነው። በ2013 እቅድሽ ምንድን ነው? ምን አቅደሻል? እንደ አንድ ወጣት ምን ያቀርሽው ነገር አለ? ከፈጣሪ ጋር በሽታው ከጠፋ ስራችንን ማስፋፋት፣ በግልሽሽ ማግባት። ጋሪጣ እንደ Mee haala kamiinidha kan isin dabarsitanii ayyaana yeroo kaamne ogeeyyiin fayyaa gara rakkisaadha waan ta'eef. ያው በረከና ጋር akkuma beekamu haalli keessa jirru xiqqoo ishii dhibee kanaa wal qabatee vaayirasii kanaa wal qabatee akka duraa ta'uu dhiisuu danda'a. Garuu haa ta'u immoo bakkuma jirru teenye maatii keenya yaaddachuudhaan hojii keenya irratti bobbaanee dabarsina jennee. Mee amma eessatti argamna? Maalidha kan isin hojjechaa jirtan? Amma bakka itti argamaa jirru hoteela Galfilaawar jedhama. Hoteelli kun vaayirasiin kun gara biyya keenyaa galee as bakka ogeeyyiin fayyaa turan iddoo bulmaata ogeeyyii fayyaati. Ogeeyyiin fayyaa jiran immoo ogeeyyii kallattiidhaan vaayirasii kanarra hojjetan bakka bultii isaaniitiif iddoo boqonnaa isaaniitiif kan qophaa'eera jechuudha. Mee hanga yoona akkamii tatamsi'annee isaas naqamteen ilaalaa jirtu akka magaalaattuu Adaamaattuu maalidha waan sana adda baaftaniif? Egaa erga vaayirasiin kun gara biyya keenyaa seenee as gara naannoo ji'a ja'a lakkoofsee jira. Isaas guyyaadhumaan ji'aan torbaniin guyyaadhaan faffaceensaa daran baay'ee dabalaa jira. Nda'um amma haalli irra jiru haala baay'ee sodaachisaa fi baay'ee nama naasisu keessa jirra jechuudha. Guyyaatti dabalansaa faffaceensaa baay'ee dabalaa jira hawaasa keessatti. Qorannoon kan guyyaarraa ba'eera? Yeroodhaaf qorannoon guyyaarraan hin geenye ammaaf eegaa jirra. Mee guyyaatti akkam lakkoofsi namoota dabalanii kun hammamidha kan inni yaaddeessume namoota maal gochuu qabu? Haala kanaan itti fufataanaan baay'ee sodaachisaadha. Amma guyyaatti kan argaa jirru daran baay'ee dabalaa jira waan ta'eef guyyaa irratti gara fuulduraatti akkam garamitti deemna kan jennu baay'ee haala sodaachisaa keessa jirra jechuudha. Dagannaa hawaasaa kana akkamittiin ilaaltu? Egaa hawaasni duraan haala gaariidhaan of eegaa ture. Garuu adeemsa keessa hawaasni of dagatee maloota ittisa dhibee kanaaf amma dagannaa irra guddaa mul'achaa jira jechuudha. Amma namoonni duraan mana isaanii taa'aa turanii amma hundumtuu magaalatti ba'anii iddoo namoonni heddummatan itti agarraa. Kan biraa maloota harka dhiqachuu haguuggii afaan funyaanii fayyadamuu illee namoonni bakka itti raaffatantu jira jechuudha. Kun immoo daran faffaca'insa dhibee kanaatiif baay'ee yaaddeessaadha. Ayyaana eessatti dabarsitu? Ayyaana kunoo bakka amma jiru kanatti. Asumatti dabarsitu? Asumatti dabarsitu. Ta'u hojiidhaan dabarsuunis wanta tokko waan ta'eef uummata ofii tajaajiluudha wanta ta'eef ayyaanni eessattuu yoo darbe rakkoo hin qabu. Mee mudannoon jiru maal fakkaata? Koronaa wajjin wal qabsiistaniitu natti himtanii waan addaa hojii irratti waan isin mudatu? Hubannoon jiru tokkoffaa maatiidhaan adda baanii ji'oota kana hunda dabarsuun isa tokkodha. Kan biraa immoo sodaan illee akkuma jirutti jira. Kanaa achi sa'aatii 24 guyyaa hunda hojii irratti dabarsuun matuma isaatiin iyyuu mudannoodha. Isa kana kan namaa ture. Sodaa namaarraas wanti si mudate yoo jiraate namoota akka malee sodaachuurraan kan ka'e. Eeyyee namoonni baay'ee ni sodaatu. Yeroo bilbila isaanii duratti cufanii guyyaa lammataa yookaan guyyaa tokkoon bulanii kan deebisanii bilbilantu jira. Kaan immoo kan baqatan kan badanillee
hojii kana irratti bobba'uu keessaniif. Eeyyee amma kallattii kanarrallee yeroo darban akka dhukkubsataa mana kana jirutti kan laalanii. Hoteelichumayyuu. Hoteelichumayyuu ambulaansii agarraan bakka namoonni yeroo itti baqatanii deebi'antu jira. Algaa qabachuuf illee mana kana dhufanii ambulaansii arganii yeroo isaan baqatanii deebi'antu jira jechuudha. Haa ta'u meegaa immoo ergaa bakka ittiin isin gahee dabarfachuu dandeessu. Achumaan immoo sirbas immoo afnu affeeruu dandeessu. Galatooma jalqaba irratti isinuma gaazexeessitoota OBN'tiif ittaanee maatii koo warra koo abbaa koo Bokumsaa Baatoo harmee koo adde Urgoo Luuqaa aanaa Bunaa Qindabaratti kan argaman haadha manaa koo Hawwii Baqqalaa firootanii fi hiriyoota koo hunda dabalataan immoo namoota vaayirasii kanaan qabamanii mana isaanii yookaan mana yaalaa jiran hundaaf ogeeyyii fayyaa kallattiidhaan dhibee kanarratti yaalaa irratti argaman hundaaf akkasumas uummattoota biyya keenyaa hundaaf bara haaraa kana isin ga'e jechuun barbaada. Haa ta'uunis baay'ee isin galateeffannaa kennaa xinnoo tokko qabna maaskiidha. Galatoomaa. Galatoomaa fayyaa ta'a. Thank you. ስምህን ንገረኝ መጀመሪያ። ስሜ የዋላሽ ቱርቅነህ እባላለሁ። እንኳን አደረሰክ። እንኳን አብሮ አደረሰን። እንዴት ነው በዓል? በዓል እንግዲህ በሰላም በደስታ በፍቅር በስራ እየጠበቅነው ነው እና ከዚህ በኋላ እንግዲህ ያለውን በዓሉንም ስራ እየሰራን ነው። ያው ከዚህ በላይ እንሰራለን ብዬ አስባለሁ። እንዴት ነው የበዓል ሰሞን ስራ? የበዓል ስራ ከአምና ጋር እንዴት ነው የምታስተያየው? ከአምና ጋር ዘንድሮ ያው የዘንድሮ በዓል በሀገራችን ላይ ኮሮና ኮቪድ-19 የሚባለው በሽታ ቢከሰትም ያው እሱን ጥንቃቄ በማድረግ ቀድሚያ ለከስተመሮቻችን ትልቅ ጥንቃቄ አድርገን ሁለተኛ ደግሞ ለኛ ለራሳችን ከቤታችን አንጻር እንደምታዩ ከቤታችን ጀምሮ የቤታችን ንጽህና ጠብቀን በማንኛውም ወንበር ላይም ቢሆን አልኮልም የጥንቃቄ ብዙ ነገር አሟልተን እየሰራ ነው ከእግዚአብሔር ጋር እንሻለን። አሁን የሚሰራ ሰው ማስክ የለውም። እንዴት ነው የሚሰራ? እንግዲህ እሱ እውነት ነው። አሁን ለሁሉም ማክስ ማድረግ አሁን ለምሳሌ ማክስ ከስተመር አድርጎ ቢሰራ ለኛ ላመቸን ይችላል። ለምን አሁን እኛ እየሰራን ካለ ከስተመሩ ማክስ ካላረገ የኛ ማድረግ ትልቅ አስተዋጽኦ አለው። እኛ ካረግን ማክስ ከስተመር ቢያረግም ችግር የለውም ብዬ አስባለሁ እንደራሴ ማለት ነው። ያው የሚመጣውንም ከስተመር ወደ ውስጥ አናስገባው። የሚመጣው ከስተመር ውጭ ሆኖ ርቀቱን ጠብቆ ወረፋውን እንዲጠብቅ አድርጎ በመከዛ በየተራ እያስገባ እንሰራለን ማለት ነው። አመሰግናለሁ። እሺ እናት እንኳን አደረሰክ ላንተ። እሺ እንኳን አደረሰሽ። አንቺ መልካም በዓል ይሁንልሽ። አመስረ ደቢውዳን በራ ኩመለማፍ ሰዲ በገነጋዳን ኢቲን ሲንጌ በርቺ ከነጋ ከንገመቹ ከንጃለላ ከንበዳድና ሁሉ በከኛፍ አከተውዳ ከኑት ያዊኑ ቆጲ ከኛ ራቲንጋ olii gada deemnee namoota bakka hojii isaaniitti haala kamiin hojjechaa jiru keessumaa immoo gabarana akkuma jalqabarrattis kaasaa turre vaayirasiin koronaa yerootti tatamsa'aa jirudha waanta ta'eef namooti yeroo hojii isaanii illee hojjetan haala kamiinidha kan isaan vaayirasii koronaa irraas of eegaa jiranii gam tokkoon hojii isaaniis hojjechaa gama kan biraatiin immoo vaayirasii koronaadhaan akkamitti irraa of eegaa jiru waanta jedhus ilaalaatti kan turre waanta baay'eedha kan taajjabaa turre. namoota dubbisnee muuxannoo isaanii akka nuu qoodan akkasumas immoo tarii ayyaanaanis wal qabatee miira jiru ergaas akka nuu dabarsan taasifneeti kan jiru daawwattoota keenya daawwattoonni keenya baay'eenis yaada isaanii nuu kennaniiti kan jiranii qophii addaa ayyaana bara haaraa bara 2013 sababeeffachuudhaan magaalaa Adaamaa keessa deemaa namoota dubbisaa turre kanuma irratti goolabuudhaaf kan jirru xumura irratti daawwattoota keenya sirba affeerree barri bara gaarii bara quufaa bara nagaa bara jaalalaa hunda keenya haa ta'u jennee adda ba'uuf kan jirru. Baraaf murtuxxee gadi jedhanii jala darbu akkuma jedhamu bara nagaa gadi jennee darbuudhaaf jenna gaafa akkas jennu immoo mataa keenya gadi qabannee yookaan immoo boqoo keenya cabsinee otoo hin taane haala kamiin bara kana keessa darbuu qabna barichi xiqqoo see rakkisaadha waan ta'eef waa'ee vaayirasii koronaa wajjin wal qabatee jechuudha harka keenya sirriitti dhiqachuudhaan fageenya keenya eeggachuudhaan maaskii sirriitti uffachuudhaan jiruuf jireenya keenya gaa idilee hanga dhaabbanni fayyaa addunyaa gara tokkotti deebi'ee dhibeen kunis badee yookiin immoo talaalli yookiin qoricha argamuufitti bara 2013 kana gaa baroota kanarraa kan adda godhu isa kanadha waanta ta'eef sirriitti namooti wantoota nuti amma jenne kana hojiirra oolchuu qabu hundumti keenyas hojiirra oolchuu qabna jenna gaa kabajamtoota hordoftoota keenya gara xumuraatti finnee jirra Alamuu Fallaqaaf Mahalee Tiraajiyan Gayyoonaatti isin keessummeessuudhaan isin faana turreeti kan nuti jiru.
Ogeessa kaameeraa Tolosaa Lammeessaa ture. Walumaa galatti daawwattoota keenya mana keessan teessanii daawwachaa waan turtaniif hundi keessanuu ulfina argadhaa isiniin jenna. Sirbatti sila jettee dhugufaa jechuudha. Qophiin OBN tamsaasni ayyaana addaa sabeeffachuudhaan isin biraan geenyu ammas kanumatti ufuu ta'a. Amarrattis egaa sirba bareedaa tokkoon immoo kan adda baanu ta'a jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenyaa bakka jirtanitti turtii gaarii isiniin jedha.